kan dhugaa baadhate dukkana keessa fiigee dhara akka gaaraa diigee eenyummaa ofii labsuun goota tahee fiigee kan sobaaf hin dhaabbanne kan hin jilbiifanne hin laafne dhugaa fagootti millatee dhugaa qofaaf dirmatee yoo cunqursaa dandhamee qabsaawaan hin qabu jiila waan dubbatu mirkaniin waan godhuuf garaa laafaa walabummaa kudhaammatee gootummaa dhugaa baadhatee seenaan dagatamne tahee sabni yaadannoo godhatee caayaa tokko jalatti waliin mari'annee abjuu tokko ijaarrannaa garuu gara fuulduraatti yaanee fagaatuu sifni keenya karaan kutu nu rakkisaa yoo walitti qabamne hedduu mataan fiixa isaa ilmaan abbaa tokko karaa tokkoon qaxxaamuraa gammachuu fi gadadoo haa qooddannu walirraa caayaa tokko jalatti amantiidhaa fi aadaan wal jaalannee jiraannaa kun nuuf haa ta'u aadaa garuu hin dandeenye madaa seenaan fayyinee cunqursaa jalatti guddanne imaanaan gatii jabaa hirriibaan dammaqne qalbii nu cabsuuf abjuu keenya balleeysee garuu of hin harkanne arra garuu hin dandeenye dukkana keessaa baanee ifa keessa nuun bariine waan hunda obsinee guyyaa shaamaa qabsiifne dandeenyeen kaane dhugaa of hin hubanne dhugaa fi gootummaa akeeka keenya lakkifne garuu hin dandeenye yaalammi ciminaa waliin tumsine akka bishaan gammoojjii bultii walitti hin hidhanne kana ta'e hamma dhumaatti waa hunda waliin qooddannee gaddaa fi gammachuudhatti of keessa si arguuf si keessa of baruuf bakka tokko dhaabbannee dhugaa tokkorra hirkannaa kana ta'e firaa fi hiriyaa kana ta'e haadhaa fi abbaa kana ta'e biyyaa fi lammii waan takka hin dhabne natti hin kaasin koomii hin jaaladhu soba keetii hin dhufin kophaa keetii kan siif ta'u si waliin jiraataa jechuu kootii kana ta'e natti hin tolle yeroon si argu onneen koo marartaa harkaan na tuuqxee hin beektuu garuu laphee koo na dhawataa dubbiin kee akkuma buna halkanii na qabbanaa na hollachiisa ijji kee waan bo'u natti hin fakkaatu akkaan na yaachisa bokkaa bonaamaaf nattaataa si arguus qalbiin na beelaa yoon si dhabe guutuun ta'uu siin jiraachuun koo natti hin tolle jaalala afaaniin onnee koo na miitee amalaa fi dhageettiidhaan ol baatee goota qalbiin koo dhugaadhaan si baruuf hin jira natti hin tolle seenaa goota keetii bakka duubatti hin deebine akka lafaatti si jabeessitee ati gootummaa kee qalbii keessa naa qubsiifte yeroon bilisummaa yaadadhu si yaadadheen ijji koo boossii wareegama itti kafaltee si dhabuun gaariidhaa miti akka darbitu hin daganne du'a keetti akka malee gaddine dhiiga keen barreeffamee seenaan abboota keenya kalee hin laafne hin laanne kaayyoon keenya kaleessa ati hin laafne hin laanne kaayyoon keenya kaleessa ati falmitee darbitee lubbuun har'a nu bira ga'ee jira irbuun seenaan keessan kaleessaa nuuf ta'e fakkeenya wal hubanna meena ilaalii waan hin sitti fakkaadhu sin miidhu sin arrabsuu si hubachuuf hin yaala wanti na rakkisu siif killee ta'uun oolu wanni na gaddisu si fayyaduu mala wal hubachuun kennaadha gadaameessa nageenya hafuura kee kutee bakka kee of hin kaa'u dhugaa kee hin dhoksu amala kee hubachuuf hin yaala yoo wal dhageenya gootummaa biqilaa tokkummaan ni jabaata akkasuma tokkummaan qalbii keessaa dhalata dhaloota irraa barata dhaloonni darbe kitaaba maqaan isaanii gootota ittiin of beeksifne kaanee irraa baranna boruuf nuu furmaata mee himaa maal baranna maaliif callifne yeroo gubna eenyuutu nu dide eenyuutu nu jabeesse yoo beekne boru bifa biraa qaba akkuma muka dulloomee bosonaaf damee dabarsuu
dhaloonni baruu haa baruu waa'ee gootota darban haa dhaga'u. Barnoonni seenaa malee qajeelfamni jireenya malee dhaloota baradhu hin dagatin har'aa fi kalee.